Dukkanaas hin beeku, waa'ee qilleensaatiin hin beeku. Takkittiin ani hin beeku. Haadhee biyya qofa. Tapha tufaanii tokko ba. San malee hin beeku. Isuma waan kana naan. Garaa tola. Gubbaa dhaabbata tokko. Garaa soratee isii amta akkam akka Oromooti ulaatti hin cufin gurbaa ulaa rabani. Kanaarraa Ulaa rabani ta'e ulaatti cufin. Wallahi dhuga gara Bakki gammachuu keessa ulaan bareedee ulaatti cufte. Ulaa bani. Dhugumaan garaa tola ture. Haaluma kana haalitti bakka yeroo ulaa gurba cufte deem. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Oromoo maraa guutuun keessan jirra jirtu nagee qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin kaasee nuge. Gooytaan galanni ka waaqaatii fi ka rabbiiti alhamdulillah rabbil aalamiin salaamta gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata Oromoo warra fagoo irraa daawwattanis warra dhiyoo irraa daawwattanis nagaan keenya bakkuma jirtanitti isin haa ga'u jecha. Birraa keenya tokkotu dawwale. Mixiyyoon teenya sana haala akkam keessa jirti laalii jee har'a akkasitti. Beektanitti kunoo obboleessi kiyya kuuyyoo kute kuunis na dhufee jira alhamdulillah rabbil aalamiin galanni ka rabbiiti. Arraan tana obboleessa kiyya kana ture gaahii bubbulee hanqa guyyaa sadii afurii geenye jira ka birraan na wal qunnamsiisee yoo obboleessi kee sun si biraa kute sunis obboleessuma keetii jee jechuudha. Itti dhaqii wal qabadhaadhaa wal beekaa obbolummaa wal beekaa inni lafa dheertuullee waan wal beenuuf jecha obboleessa keetii itti dhiyaadhuu naan je'ee ture birraani. Takkasitti haa galatoomuu birraa sa'a 24 jechuu akka birraatti nama na cinaa dhaabbatu inni nama na biraa dhabamuu miti amma durallee agartanii turtanis jechuudha. Yaa'ni inni isin haariyaa miti fuula miidiyaa irra ni jira jechuu kiyya. Innilleen chaanala qaba chaanala isaa liinkii kiyyaa isinii kaaya. Arra maal qabattee? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaa. Nagaa. Hoosi. Hoosi. Maal qabattee dhuftee iftuun jechuun keessan hin oolamu. Wanniin an qabadhee dhufe tilifoona san fidi kaattum. Wanniin an qabadhee dhufe daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Tumsaa Yemen kana keessa duulaa jira. Tumsaatiitu deemaa jira. Tumsi deemaa jiru san eenyuu fi eenyuu kan taate Mustaqiimaa fi Ibraahimi. Mustaqiimaa fi Ibraahim wal mariyataniiti ka duula irratti bobbaasu jiran waa'ee heeruma Faaxumaa irratti. Anis Faaxuma niin kannaa miti niin kannaa akkumaan amma reefu je'etti Faaxuma jaarsa namaatii miti jaarsi jaartii afur yoo qabaate Faaxuma yoo ta shanaffaa godhateehu inni yoo danda'e inni yoo jaalate nama maaltu dhibe dhaggeeffadhaa dubbiin tun asuma naa qabaa jechuudha. Ni heerumti miti ni heerumti Mahammad. Faru arrumaan ni kaa Abbaa jaalattee heerumuu dandeessi. Arrumaan ni kaa godhee isaan Hurriyyaa qabda. Mustaqiima atiin nadhoo siin jani Faaxuma mana kanaa sirraa gabbaase reefu balbala karaa qe'ee tanaa baate ilmoo san lafa kaayee Kana bishaan danfiseetiin marga ilmoo san lafa kaayee kottu dhalaan lama akkasii golfaamte jechuudha. Ilmoo ofirra deddeemte yoo si xuyne ilmoo san tuqanii ilmoo san harkaan irraa itti laatanii akka nuti miti warri maqaa namaa buusu jechuudha daawwattoota kiyya. Akkuma agartan viidiyoo mustaqiimaa irra seenaadha. Bishaan kun dhugee ture agartanii turtan Faxumis dhuydee turte namni buskuta magaalaa kabajaa isiitiif bitee namni namatti dhufe katti dhufan dachiidha kan namatti dhufe samiidha jette. Waan isiin nu godhu jirtu Faaxuma osoo beektuutiin dhiyeessiteef jechuun nuti laal dhiyeeffachuu tanaa'u nuuf dhiyeessiteewu amma naa ifa Faaxum dhalaan akkuma beektanidha amma nu biraa soomana hirriiba jirra sii galee halkanii guyyaa isaa iddoo wal dhaabnee yoo rafne hor murtaa feena jaarsa biraas baanee jira Faaxumis jaarsa hin qabdu Ati saniifuu maali amma galta? Maa mana si galcha? Saniifuu hurriyyaan teenya jechuudha. Dhuftee sii itti nu goote. Nuti guyyaa soomana oollee nama gizee waa namaa dhiyeessu. Bishaan keessa waa gooyee namaa dhiyeessaa nuti. Nuti isii sodaa fi ilma namaa sodaa dhiifnaa yoo waa itti namaa godhuu feene rabbi sodaadha malee hin jirtu dhoorkaa nuti. Waa wayitti waa namaa godhuu jechuun addunyaa taarraan kaane nuti. Taa karaarra kaayyannee waa dhiifna malee. Tamaam? Laakiin dhaggeeffadhaa Oromoo isiniifin hima akka balbala karaa qe'ee kanaa hin baane mustaqima jechuudha. Bishaan isiin dhiiftee kotte reefus dhugeetiin ture. Ammallee kunoo faxumillee dhuyde anillee dhuge buskuta kanaas nyaanne bishaan waan takka. Eh wallahi. Waan takka naman godhu isinii galee shirkiin deddeemtu isiitu shirkiidha isii falfaltuudha isii faalamtuudha mustaqiimaa waan Haati akka mustaqiimaa ilmoo nama juwaadee jaalatu. fi furmaata godhaa turte agartan jechuudha mustaqiimaan fi badduudha haati hattuun ilmoo namantu jette oromoon isinii galee kelmaa dubbiiti makmaaksee oromoo dhumee jira sanumarraa'u arra waan isii fi ibraahim nu godhan kana keessa an arra muraanni kiyyaa fi kaayoon tiyya Maammat Abdii mana kana yaamee akka fadhinnaa mi dawwalee abbaa Ibraahim dawwalee ani kaa faxum godhuu muraada kiyya irra dawwale. Ati Ibrahim. Yoo si qabate akka haadha mana isaa si qabata yoo si hin qabanne kana booda taa Ibraahim naa Ana si dhufetti michaan banaan ofirraan baafne na laaffisee. Yoo qabate kan tala namaatti akka haadha mana isaatti qabachuu qaba jaalan. Sanumaa ichitti bakka agartee dhaqiitu ma viidiyoo birraan irratti erge keessaa tuulaa irraa hin agarre. Uleen hin jirtu. Uleen zabanni uleen nama tumanii nama bulchan dabaree jira. Hello. Salaam alaikum. Hello. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Akkam? Nagaa. Nagaa fayyaadha. Ayya alhamdulillah nagaa qabdani. Nagaa wallahi alhamdulillah. Maali gaa? Sii jecha suulee gufneeti gaa wuddee. Maali ofii? Maali hoo? Uummanni tumichaanis kanaas obboleessi kiyyaas mustaqiimaas gaa. Mustaqiimaanis asi dhufteeti ilmoo qabdi silaa yookaan jaarsa obboleessa kiyyaa minaan jettee arrabaa wal finneeti dhiira gabbaase manata kiyyatti akka namni wal hin dhooyne jeeti. Mana keetii si dhuftee moo? Mana keetii moo? Ee. Ayya. Kanaafuu kaa akka mala iftuun kaa mana dhufte ilmoo namaati irra jira silaa irra siquu miti silaa diimaa siquu arraabdee galti ilmoo irra jira ilmoo daa'imaa irra jira. Ayya. Iftuu mana kaan irraa naqeetumaan isiin mana kiyya irraa narraa bahi jeeni akkasii baate. Ayya. Akkasii kuttee kanaafiin barra dhaabbatatti viidiyoo kaameeraa eeguma isiin kuttee kaameeraa irra kaayyadde. Ayya. Kanaaf iftuu fi mucaa keenya tokko jira. Ayya. Akka ati dhuftuun barbaada. Yoo dhiira taate dhuftee abbaan qaba maatiin tiyya ni jirti. Eddoonuu jaalaltii waan nurraan baatee miti. Anaaf sirraan hin baane. Waan shari'aan fakkadde. Dhagee. Eega kanaafuu haa. Bar duraanis tumaatu waa hunda haala mijjeessinee maal goonee maarroo goonee akkana goona jettee tumaatu na dheeressu jira malee duraanis naan san namni sanniin barbaadu. Ammoo roorroo tanaan hin dandeenye amma namatitti wanna jedhu kana gartee karaa garaa na guba amma ammaan dhufa homaa rakkoon qabu. Yalla yalla. Waa takka yaadinarra. Yalla kootu dhaabbata daqiiqaa 5 dhaabbatin. Dafi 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 amma fiidi. Ammaan dhufa ammaan dhufa. Dafi dafi daqiiqaa takkaan si qabe Mahammad. Amma ammaan dhufa. Waa'een afaan hin qabu tana osoo gadi liqimsine kottu. Motora fadhiitiin amma dhufa ayyee ayyee. Motora qabadhu dafi. Ayyee. Waa'een afaan hin qabu kana osoo gadi liqimsine dafi kottu Mahammad hin jennee jira hanqa Mahammad dhufu. Kaameraan kan nyaachuu mataa turtiin hojii godhaa isin jenna. Salaam alaikum. Maal? Eenyu? Garaa gubbaa dhaabbata tokko jira. Garaa soratee isii amta akkam akka Oromooti ulaata hin cufin gurbaa ulaa rabani. Kanaaf Ulaa rabani ta'e ulaata cufin. Wallahi dogoggora Bakki gammachuu keessa ulaan bareedee ulaata cufte. Ulaa bani. Dhugumaan garaa bareedee. Haaluma kana haalitti bakka yeroo ulaa gurbaa cufte deem. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Maali har'allee isin jalaa namni eebbidiya. Way sukkore. Allah. Roobe. Har'allee moo mana sii dhufani? Eh? Way way ani haa badu ani haa badu. Mee Ati dawwaltu ani. asitti wal mara akka mara kana Natti duratti dawwaltu ani. na duraa fagaatan asitti adabbii teessan haadha rab adabbii teessan haadha rab Ani haa badu ani haa badu. Ah. eenyu itti Way ayyaamtisa way way sukkara tiyyaa badu. atoo eenyu itti ayyaamte fattuu eenyu itti ayyaamte hoosi Ah. Egaa Uummanni dhiiga nu dhaabe waan itti. Maali maal sirraa godhan dhiyoo tanaas intalti mana dhufteeti ay faaxuma faaxee faaxee jetteetu maa haasofti intala tana fuudhuu qabdu jettee. Dhaggeeffadhu. Maammadiitu jaartii biyyaa qaba. Ayyee. Obboleettii tiyya. Nama obboleettii tiyya bulchee si bulcha. Ayyee. Jaarsa obboleettii tiyyaa jala dhaabbadhuudha. Ayyee. Anillee nin jeen sababa sanitti manarraa beesii galee itti Ibraahim hunda dheeyxee nu himattee intalti. Jaarsa obboleettii tiyyaatii jalaa hafuu qabdii ogguusin jeen. Obboleettii ta'e yoo akkatti jaarsa bulchan beekte maa jaarsa hin qabatiniin jeen. Bultii wajji wallaatteeti isii dhiisee deeme maarratti si jibbee deeme isaan beeka. Isii boodallee akka fedhe fuudhaa danda'u Faaxumallee yoo jaarsa namaan heerumne jaarsa harreen heerumtu isaan jaalate haa heerumtu namuu dalagatee bulaan jeen biyya namaa keessa. Ayyee. Kalaas ka. Maal maaluma nurraa fadhan sa isaan kun? Tanaan dhibe kaan. Wannummaan nurraa fadhan maali? Warri Oromummaan tun maali? Qiyaamummaan isaan qaban. Abbaan Namni wal jaalate wal fuudhuu hin qabu. Namni wal jaalatu wal argachuu qaba. Sababa keessanii Jaartii sagalaa qabaatu hurra faanaa hurratu haguuttatu tajaajilate. Maaltu isaan dakhale? Wanni jaartuma tanaahu ilmaan kiyyaa fi jaartiis wanni isaan ga'e maal? Wanni isaan itti maqaas balleessuun ilmaan hunda bara. Naa kutaan jenneen naa Ilmaan qixaan akkana jenneen. qaba jaartii biyyaa qaba ilmaan qabaachuus osoo beektu jaartii qabaachuus walitti himee namni walis seena naaf taataa eesii ta'e wal jaalatan isaan lameen ilmaan kaanis ilmaan kaan qaba jaartiin tunis jaartii taan qabdi jaartiin tunis bakkisi bakki namayyuutu bakki ilmaanii kophaa bakki jaartaanii kophaa bakki jaartaanii kophaa jaartii dhalaa meeqa fuudhu isaa beeka dandeeyeeti jaartii dhalaa lama mana jaartii dhalaa lama fuudhee bulchee biyya bulchu danda'a jette Oromoo dhaggeeffadha isiniif himaa saniifuu kunoo haala afaan maammadii dhagaa jirtanii maaltu isin dakalee jaaladheeti anaa akkaan isin Kaameeraa beekaa jira viidiyoo si dura jira Maammad likki chaanaala Faaxumaatu biratti salaamata illee gaafa namoota sii galee Bar mataa shirna godhanii. Chaanaalli chaanaala kee tarra booda Ayyo. chaanaala Inshaallah. Maammadii fi Faaxumaa maaliif deebi'e gusaan faamilii jaalalaa deebi'e chaanaallis ni galee ni yookaan faamilii hob isinii galee sanitti isinii deebifna daawwattoota keenya. Chaanaalli chaanaalee isaa lameenuu ta'uu danda'a. Anta akkanaatiin jaha Faaxum yaada kee ibsadhu. Maammadillee yaada isaa ibsatu salaamata gaafii hundeessatillee. Dukkanaas hin beeku, waa'ee qilleensaatiin hin beeku. Takkitti waan beeku, haati dhiyoo. Tala itti faayida tokko ba. San malee hin beeku, isumaa waan kana naanneessituun argama. Kala waan kana arrarraa seente sila waa'ee dhimma fuudha isa Faaxumaa irra seente inshaallah bismillah arra booda seentee jirte jechuudha. Ibraahimii fi Mustaqiimaan akkasi gad deebisan. Arraba irra kayaa. Goolii isin galchine. Sadii fi duwwaan isin baasnee jirra goolii simaanuu daawwattootaa fi kabajtoota keenya kunoo gaa Mahammad qaalii keenya godhee nu biratti arkamee namni arraan tana dorgommii nu hojii godhaa jiru manni mana Faaxumaati Mahammad mana Faaxumaa jira iftuun mana Faaxumaa jirti isinii dhiiraa isinii nadhoo nuu koottaa warreen moo haa qabdanii isin immoo lafa kaa'aadha jecha kiyya kana. Mustaqiimaan ni beekti anaaf isiin akkuma isin jettee duraa wal beena sirri wal beenaa si ammaa miti durirraa wal beena maaliif isii dhalaadha ilmoo isii mana dhiiftee namni tokko horoorroo fi lolaaf deemu keessaafuu namni jaarsa namaa heerumuu deema gisee jaan yoo dhalaan kaa dhalaan ifuu batte yaani humna furgaatu jaayisa gootee dhufte jechuudha. Isii dhalaadha miciyoo maa mana dhiiftee hin dhufin anuu faaxeedha ni beekti qoricha sii waaqaa sii kanneen fitin deebi'e akkasuma gaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya salaamtaallee isin hin gaafanne salaamtaan ta sayyuu tiyyaa obboleettii tiyyaa isiniif gaya. Akkasumaanuu ani ta biraa keessa galeetiin jira mustaqiimaan nu oguftee obboleessi kiyya na tumee Ibraahim akkuma argitanitti ani fayyaan qabu lubbuttiin jira amma habiibii kayaa kama nageessi. Arraan booda habiibii habiibal galbii. Ruuhi, ruuhi hayaati. Innu maaliif Aya. murteesseetiin jira. Amma si keessa amma Adawwi amma. teessan haala rommaa jettan ayyeeme ruuhii hayaati. Amma si Habbii keessa habbii mee maal fiddan mee Amma. mee maal fiddan. Dhagaye ani wanni na dhibu jiru daawwattoota isinillee egaa viidiyoo salaamtaa isin gaafanne dhiifama. Waa'ee kanaas hin beeku isin hin jee reefu. Kanaafuu salaamu alaikum isin hin jee gamanumaanuu. Akkasi iluma ammaatu ni turte gizee isii ma. Faxuma dhaggeeffattee adawwachuu hojjechuma chichim. Laala amma ta Abrahaam. Kaafadhee fi booda nu barbaada. Ta Abrahaam rakkoon qabdu. Aywa. Amma tanaa biraatiin na dhiba malee maaliif Abrahaam obboleessiiti namni hamma wanni takka hin dhufne Tanuma biraa ni lola nu ni lola maal ja'a san wakabaa fi rabsha rabshaan hoggaa wanni takka Ibrahim mana keessa rakkisu jira amma sababa keessan. ta Abrahaam Ee kana habara mana Wanni sababa naafu biyyaatii jiru keetii dhageesse. isaan iftuun du'u Bulchiinsi jirti. diigamu jira. ta Ibraahimis Ati yaala laal, jiru kuni tollaan amma Ibraahimii fi Faaxeenis Anaa jambi maal dhiisan maa ilmaan keessa as taa'u jira. dhage isiinis heerumuu qabdiidhaami bar jaalatte jarri lamaan kun wal fuudhuu qabanii Ibraahim jetteeni inni didu jiraa mire waan kanaafu hoggaa teenya tolte tasaatis ni tolti. Ilmaan barleemraas Ewa, Amma iftuu yoo kutte iftuu yeroo gabaabduu keessatti anaatu dubbisee akka haala mijjeessee Ibraahimis ta'e karaa agartee abbaa isiitiinis ta'e san anaatu haala mijjeessee duraanuu sii karaa nan dheeressu jira karaa qaxxaamuraan akkasitti insha Allah yoo rabbi jedhe yeroo gabaabduu keessatti ni taayyeetii yaada. Akkam jetta? Eewa dhaggeeffadhu osoo waa'een haa abbaa dura dawwaluu irratti an akka gubatan qaadhimummaan takka jirtiimi qaadhimummaa san an isinii godhee khuxuubaa Faaxuma kaayattee haflaa godhee garaa Mustaqiimaa fi Ibraahim garaa gubuun qaba. Kana murtee murteessi yoom goota? Tamaam inshallah. Khuxuubaa. Laa san isaatu beeku. Eewa, Gaaf isaa itti mijaa'e. karoorfadhu. Amma. Itti karoorfadhu. Guyyaa khuxuubaa marti itti keeysu san. Akkasi jaalala ta'i nurra dawwali. Akkasi jaalala Abshiir ta'a. abshiir abshiir. Eewa. Sani. Khuxuubaa odoo nikaan hin taane duratti Qaa'imummaa daruurii daruurii ta'uu qabaa haasa. Eewa, eewa. Inshaallah. Ta warraa osoo ittiin godhe dura isaan kana garaa qabuudhaafan Ibraahimii fi Mustaqiimaa Warra guyyuma warruma nikaatti kana godhatu kanaa'u qaadhimummaa isii qaadhimachuu isaan hatattamatti Abshiir. itti rafi itti ilaali itti yaadi. Abshiir abshiir. Itti yaadi akkasii nurra dawwala. Abshiir. Akka rajii baatiin tun achii dheeraatu hin fadhu maasisa. Okay tamam taate inshallah. Egaa daawwattoota kabajamtoota keenyaaf Mahammad hayyamee Kana jira. waliin galle. Inshaallah yeroo muraasaa keessatti khuxubaa Faxuun Mahammad Faxumilleen Mahammadii khuxubaa kaayu Mahammadilleen Faxumii kaayu yeroo muraasaa keessatti nu eeggadhaa isin jenna. Nama jette jettee ka garaan gubachaa jiru magaalaa Yaman tana keessaa Faxum hin fuudhuu Faxum hin fuudhuu irratti obboleettii tiyya qabaa hin fuudhuu irratti cinaa yaanii kuunis hedduu warrummaan biyya isaa hundinuu lolaa jira jechuudha. Guutuu kanarraa anaa isin gad deebise jechaa Faxum saa manatti hin galachuu Faaxum Mahammad manatti hin galachuu adawwiin isaa shishim tahuu yeroo muraasaa keessatti gammachuu isaanii nu eeggadhaa isiniin jenna. Takkanaatii hanqa viidiyoo ajaa'ibaa ta khuxuubaa isinii qabannee nuti du'aayii nu godhaa isin jenna inshaallah bismillah. Assalaamu alaikum.